Gerodu Kenya Chanuchi, Wecha, Genurani, Bilisummaa, Oromoo, Kora, Henya Gesene, Awakala Tigra Grand Trani, Chufun, Imala, Gama, Galmakapso, Satin, Isagahue, Galusa, Ajajoni, Olanon, Waraana, Bilisummaa, Oromoo, Ibsen, Ajaja Olanan, Waraana, Bilisummaa, Oromoo, Maro de Ribafi, Echanani, Ajaja Olana, Gamachu, Aboye, Ibsa, Radio Ratabiolis, Oromia, Walon Kenanin. Umani Oromoo tum soran Bilisummaa Oromoo tifi kallatti hundaani taasisu cimsuun umri gabrummaa gabaabsu akka qabuuf waamicha dhiheessaniiru guutuun gabaasa kana jaane dhiyaata. Korri Waraanni Bilisummaa Oromoo dhiheenya geggeesse kan bara 2017 geggeeffame as kan jalqabaate jedhu ajajaa olaanaan Waraana Bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa. Koraa bara 2017 geggeeffame asitti haalonni akka biyyaattis ta'e akka dhaaba isaaniitti turan hedduun bifa jijjiirrachuu dubbatu ajajaan kun. Addi Bilisummaa Oromoo qabsoo karaa nagaan geggeessa jedhee biyyatti deebi'uun wal qabate garaagarummaan yaadaa Waraana Bilisummaa Oromoo waliin uumamee ture. Adeemsa keenya keessatti qaawwa nutti uume qabaa kan jedhan ajajaan kun kura kanaan qaawwa ture furachuuf dandeenyeerraa jedhu. Qaawwa uumames ni ture qaawwa hooggansaa kanas bakka buufachuu fi sirreeffachuun dirqama waan ta'eef hordofuun gaggeeffame kura sanarratti egaa itti bahisaa akkuma itti bahee qaawwaa oofoo jechuun Addi Bilisummaa Oromoo jaarmiyaan siyaasichaa fi akkasumas goblaalee garaagaraa jiran keessaa goblaanii. Keessumaa qabsoo Bilisummaa Oromoo harka guddeessaa ittiin galmaan gahuu fi kawwee qabatee jiru dameen dantaa waraanaa kan Waraana Bilisummaa Oromoon kajeelu wal qabatee dirree irraati adeemsifamuu qaba murtoo jedhuu fi ejjennoo jedhu kan fudhannee akkasittiin waan kajeeluu qabu kajeelfannee. Kora dirreewwan qabsoo lixaa fi kibbaatti gaggeeffame kanarratti. Akkaatuma haalli hayyameen qooda fudhattoota zooniiwwan maraa hirmaachisuu fi yaalameera jedhan hawaasa keessaas namoota hirmaachuu danda'aniif waamicha taasifame kan haalli mijateef hirmaachuu isaaniis ibsan. Qorichi kora sabaa bakka bu'uuf kan danda'udha kan jedhan ajajaa olaanaan Waraana Bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa. Murtoowwan darbanis bu'aa qabsoo Oromoo keessatti qabaataniin madaalamuu qabu jedhu. Korri taa'ame kan yeroo dheeraaf itti qophaa'amaa ture ta'uu kan dubbatanitti aanaan ajajaa olaanaa Waraana Bilisummaa Oromoo Gammachuu Abbooyyee gama isaaniitiin murtoowwan kora kanarratti darbanis adeemsa qabsoo Oromoo fuula duraaf haalaan barbaachisoo ta'uu ibsan. Wanta kaleessa keessa dabran haalli banaa ta'ee waan hedduu dhadhalchaa ture sun cuftuyyuu waan cufameef kanarratti ammoo uummati keenyas bilisummaan Oromoodha Oromiyaan bilisummaan siidha Waraan Bilisummaa Oromootirratti kan kufe ta'uu isaa guutumaa guututti uummati keenya dhibbaa dhibbatti abdii guddaa waan irraa qabuuf inni kun ammoo ta'uun isaa uummati kun waan hawwu kana akka dhaqqabu kan taasisuudha kunis ammoo waanuma uummatti kenna hawwu kun akka inni ta'u abdii guddaa qabna waan lafkee jenne akkaataa itti deemnus inni kun fi haala amma biyyattii san keessatti deemaa jirurraa wal qabate qoodii nuti kennuudha malle kan duraanii caalaa waan ta'eef ni ta'a kanaaf gammachuun uummata kanaa ni dhugoomas jenna. Murtoowwan korri kun dabarse Waraanni Bilisummaa Oromoo ofirraa ittisuurraa gara haleeluutti akka ce'uuf kan dandeessisanidha. Bu'aan murtoowwan kanneenis qabatamaan mul'achuu eegaleera jedhu ajajoonni olaanoo Waraana Bilisummaa Oromoo kunniin. Imalli eegalame galma qabsoo Oromootiin kan nu gahu akka ta'uuf garuu namni gabrummaan saba isaatii isa quuqu kamiyyuu quba walitti qabuu dhiise tumsa gama isaa cimsuun qabsoo Oromootti gudunfaa tolchaa deemuu qabaa dhaamsa isaaniiti. Uummati keenya kan biyya alaas jiru kan biyya keessa jirus qooda guddaa kennuu qaba. Qooda guddaa uggaa kenne waan jenne sun dhugoomsine Oromiyaa guutumaa guututti dhuunfachuu dandeenya waan taateef kan biyya keessa jiru waan cufaanuu nu bira dhaabbataa jira. Kan caalaa daranatti jabeessu qaba qeerroon waan godhaa jiru jira innis kanarra jabeesse waraana kana waliin ta'uudhaan diina kana buqqisnee Oromiyaa dhuunfachuudhaan uummati keenya gabrummaa bara dheeraatii fi boo'ichaaf gadadoo hidhama ajjeefamuu san keessaa bilisa bahuu qaba kun ammoo wareegama ulfaataa nufeessisa wareegama ulfaataa kana baasaa jira uummati keenyas kana baasuu qaba. Of eeggannoo guddaa gaafata bara dhufaa dabraan nuti itti dhiyaannee qabuun aadaa nu taasisti aadaa kanata jijjiiruu fi nuti wareegama kafaluu jiru hin jijjiiramtillee jijjiiruu jirrallee galma hin geessi uummanni keenya bilchina irraa eegama quba walitti qabuu sun miti qabsoo keessaa hancaanii sun miti namni hundiyyuu.
gabrummaan nu keessa jirru iyyuu mataan ishee qabsoo waan taateef hundi keenya iyyuu ka gabrummaa Oromootti amannu qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jirra jechuu akkasi yoo deemne jiruu injifannaa. Oduudhumaa walqabateen waraannee bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Koonyaa Gujii Lixaa Duulaa Xumuraa gabrummaa labsame hordofuun lolaa jabaa geggeesseen aanaalee godinichaa hedduu to'achuu isaa beeksise. Iddoowwan to'atamanitti hawaasa waliin marii egeree qabsoo Oromoo irratti fuulleffatan geggeessuu kan himan ajajaanii Koonyaa Gujii Lixaa qabsaa'aa biraan injifannoo waboon argataa jiru cilee dibuuf sirni aangoorra jiru shira garaa garaa xaxaa waan jiruuf irraa of eeggachuutu barbaachisaa jedhaniiru. Guutuun oduu kanaas jaanii dhiyaata. Waraanni bilisummaa Oromoo duula xumura gabrummaa kutaalee Oromiyaa garaa garaatti geggeessaa jiru milkiin itti fufee jiraachuu ibsuu irratti argama. Iddoowwan waraanni kun itti milkaa'ee jedhu keessaa immoo zoonii kibbaa jalatti kan argamu Koonyaan Gujii Lixaa isa tokko. Zoonii kibbaa Koonyaa Gujii Lixaa aanaa bulee horaa ganda murii toomaa. Wabaw! Abbaa biyyaati! Wabaw! Ajajaanii Koonyaa Gujii Lixaa qabsaa'aa biraan Sochii godinichatti taasisaa jiran ilaalcha sun turtii raadiyoo har'ata biyyoolessa Oromiyaa waliin taasisaniin duula geggeessinu itti milkoofne aanaalee hedduu to'achuufis dandeenyeerraa jedhu. Bakkooteen waraana bilisummaa Oromoo kan godina Gujii Lixaa dhuunfate aanaa bulee horaa guutummaa guutuutti dhuunfatamee jira. Aanaan malkaa soodaa guutummaa guutuutti dhuunfatamee jira. Aanaan qarcaa guutummaa guutuutti dhuunfatamee jira. Aanaan surroo barguddaa guutummaa guutuutti dhuunfatamee jira. Aanaan galaanaa guutumaa guututti dhuunfatamee jira. Lafti dhuunfatamte siin jedhu tun ammoo lafa duraan istiraateejii diinaa siif qottuma diinaa kana qottuma diinaa kan biraa hin jiru bakkoota kana jira. Bakka kana ammoo guutumaa guututti bifa wal fakkaatuun dhuunfate harcaatota diinaa harcaatota piippi kan ammaa uummata Oromoo rakkee isaan ittisaa turan hunduma bittanneessee bakka isaan irraa walitti qojanitti deebi'ee jira. Injifannoo cimaadhaan goolabee jira. Iddoowwan to'annoo keenya jala jiranitti hawaasa waliin hariiroo gaarii qabnu cimsachaa jirra. Marii egeree qabsoo Oromoo fi egeree Oromiyaa ijaaruuf dandeessisanis geggeessaa jirra jedhu. Imalli waraana bilisummaa Oromoo bifa qindaa'een eegalame kun hanga walabummaa Oromiyaa dhugoomsuutti fullaa jedhu ajajaanii waraana bilisummaa Oromoo Koonyaa Gujii Lixaa. Sirni aangoo irra jiru gama isaatiin hululaan burjaajii uumuuf yaalii garaa garaa taasisaa jiraachuu ibsanii kaayyoon nuti qabsoof nuuf ifadha. Waraanni bilisummaa Oromoo baattuu ergama qaama kamiyyuu akka hin taane uummanni keenya ammas hubachuu qaba jedhan. Uummati keenya waliin hubachuu qaba isin jirratti amma ololli kaadiree bilchiginnaatiin yookaan piipiitiin odeeffamaa jiru juuntaa harkatti isin deebisuuf ammal deebisa juuntaa isin saamsisuuf kan jiru kanarratti uummata burjaajessuuf afaan faajjessuuf jiran jechuudha. Kana uummati keenya dhageeffachuu hin qabu olola isaaniiti maqibaleessi uuma isaan duraan dalagaa turani akka waraana bilisummaa Oromootti. Qabsoon keenya qaama kamiyyuu qaama TPLF ta'e qaama biraas ta'e nafsanyaa ta'e qaama kamiyyuu harkatti deebisuu yookaan jalatti hiriiree waliin Oromiyaa bulchuu osoo hin ta'in Oromiyaa bilisoomsee walaboomsee uummata isaatti harkatti deebisee qabeenya Oromiyaatiif biyya Oromiyaa ilmaan Oromoo harkatti deebitee ilmaan Oromoo bulchuu fi biyya keenya dhuunfachuu qofaa jechuu kaayoon nuti waliin nu qabsoon nuuf hagamaa inni qabsaa'aa ture. Kanuma godhaa turre ammallee kaayoon keenya kanuma. Sirni aangoo irra jiru injifannoowwan waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa galmeessaa jiru cilee dibuufis shira garaa garaa xaxaa jiraachuu dubbatu ajajaan waraanaa kun. Sochii waraanni bilisummaa amma godhuu jiru kana keessatti himannaa uummati waraana bilisummaa Oromootiif godhu kana balleessuuf maqaa balleessiif uummata wal jibbisiisuuf nama shan qaama hidhate qaama hin beekamne piippiidhaan hundeessee waraana bilisummaa Oromoo itti fakkeessee wiigii mataa dhaawatee uummata saamaa jiraachuu saamsisee saamaa jira. Aanaa qarcaa keessatti ganda dibbisaa jedhamu keessatti nama lama jeesee jiraachuu qaamonni kun. Inni kun akkuma Oromiyaa goleelee Oromiyaa bakka hunda keessatti deemaa jiru bifa kanaan godina Gujii Lixaa keessallee bifa kanaan sochii jira. Nulleen hordofuu jirra uummata hubachiisuu jirra qaamni kun taa'ee jedhee kan piippiidhaan hundeeffame dhoksaadhaan maqaa bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf maqibaleessii irra kennuuf uummataaf waraana bilisummaa Oromoo walitti buusuuf
qaama piipiin kenneessite gadi ergite. Gochoonni akka hannaa, saamicha, ajjechaa fi qabeenya mancaasuu iddoowwan garaagaraatti maqaa waraana keenyaatiin raawwatamaa jiru kan jedhan ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo. Uummanni Oromoo qaamolee maqaa wobootiin gochoota seera dhabalummaa akkasiirratti bobba'an kanarratti dammaquun dhaabsisuu akka qabu gaafatan. Namni kamuu dammaqinaan qe'ee isaa tikfachuu akka qabus hubachiisaniiru.